دور الشباب في حمل رسالة الإسلام. Gaheen dargaggoota ergaa Islaamaa baatuu keessatti, da'awaa Islaamaa keessatti maali? أهمية الشباب. Gaheen shabaabaa Islaamummaa keessatti, amantaan Islaamummaa dargaggoof bakka guddaa kennitee jirti. Gaheen isaanii في السياسة وفي الاقتصاد وفي الاجتماع وفي الدين وفي التربية وفي gaheen shabaabaa jiruuf jireenya keessatti, shabaabni jiruuf jireenyatti sooqidda. Bakka gammachuullee sooqiddi. Midhaan tokko, nyaanni tokko istaandardii addunyaa dheegee odoo dalagame, yoo sooqiddi keessaa dhabame bishaan bishaandha. Istaandardii addunyaa international odoo dalayne jedhani, nyaata yoo sooqiddan qabaatin bishaan bishaandha. Warri dhukkuba sukkarii qabu mara Rabbi har'arraa nu haa fayyisu. Sun dhukkuba dhaban malee faayidaa soqodaa wallaananii hin dhiifne. Kanaafi shabaaba jechaan odoo hawaasa tokkoof sooqiddaami, ruuhii jedhame. Akka namni ruuhii malee hin sochoone, siyaasan shabaaba malee hin sochootu. Diinaggeen shabaaba malee hin sochootu. Ilmiin shabaaba malee hin sochootu. Kanaaf jecha gaheen shabaaba, الشباب عماد الأمة وسر نهضتها وسر تطورها وحضارتها وتقدمها. Koodin biyya tokko, yoo biyya tokko garam deemti waggaa 30 dura, biyya tokko, magaalaan Shaashamannee waggaa 30 dura eessa deemti yoo beekuu barbaanne, gabbaanee asfaaltii gubbaa deemna, shabaabni maal dalagaa laalla. Biyya hundunus, biyya har'a Ispaaniyaa jedhanii, waggaa 708 hooggansa Islaamatiin Qur'aana hadiisan ka bulaa turte Ayirooppaa, Ameerikaan biyya kana hin cabsinaa. Amantaan Islaamaa caalan namaa warra duniyaa gubbaa jirru nabiyyoota. Dhaaltuun isaanii ambiyoota. Abdallah ibn Abbaas akki jedhu, takkaa Rabbi dargaggoota malee nabiyyii ergee hin beeku jedha. Takkaa Rabbi lafa duniyaa kanatti الله يصطفي من الملائكة ومن الناس رسلا. Rabbi warri Rabbi filate, اصطفاء الله في الأرض, warri Rabbi filate amaanaa tana akka an jedheenitti bakkaan gahan. يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته. Warri ergaa bakkaan gahan Rabbi jedhe, takkaa Rabbi nabiyyoota dargaggoota malee hin ergine jedhe Ibn Abbaas رضي الله عنه أرضاه. Takkaa warri ilmii barate darga nama waggaa 40 olii odoo qara'e jedhaniini, Qur'aana juuza meeqatti, juuza meeqa, guyyaa meeqa qara'a? والله يقول سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم. نبي الله إبراهيم عليه السلام، أبو الأنبياء، أبو التوحيد، abbaan anbiyoota, abbaan tawhiida, samitti maqaa bira qaba. Bara waamsi moggaasni warra dachiitii fi ka warra samii addaani. Ka qabatama qabu kama warra samiiti. Qajeelfami yoo Oromiyaa irraa dhufe, beeytanii, Shaashamanneen mormattullee giddimaa itti amansiisan. Qajeelcha Oromiyaati jedhan yoo dhaqanii mormatan. Qajeelchamni moggaafamni samii واتخذ الله إبراهيم خليلا, jaalallee kiyya, خليل الرحمن. Warri samii akkan yaa moggaaseef Ibraahimii عليه السلام. Warri dachii immoo سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم. Gurbattii takka, qissaan dheeraa, yeroon nuun kennu, taabota dhaqee waa goggogodhee, akkuma shabaabni waa godhan kana waa godheet, من فعل هذا بآلهتنا, maaltu taabota, dubbiin dheeraa hin beeytanii, maal jedhan akira, سمعنا فتى, gurbattii takka dhageenne, waan jaraa ka dubbatu waytii mara isa tahitti فتى akkas jedhanii, إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. Rabbi سورة الكهف keessatti oduu jarasanii ka سورة الكهف عبر وعظة ودروس keessaan dhumanne kana keessatti waan dargaggooti أصحاب الكهف eenyu? سورة الكهف سميت سورة في القرآن بسورة الكهف، هم الشباب وهم فتية آمنوا بالله. نعم, wani dargaggeessa achi deebi, قائد البشرية سيد ولد ابن آدم هو شاب. Lam ta'rifu al-bashariyyatu alaa wajhi al-ardi qaa'idan askariyyan siyaasiyyan ijtimaa'iyyan diiniyyan akhlaaqiyyan lam tara al-bashariyyatu mithla Muhammadin wa dhal arshi mahmuudu wa haadha Muhammadu salaatu rabbii wa salaamuhu alayhi. Na'am. Allahu Akbar. Nabi Muhammad sallallahu alaihi shaabbi. Rabbi qani Nabi Muhammadin Qureeshin keessa, banii Aadam keessa sayyidul bashariyya. Ana sayyidu walad ibni Aadam wala fakhr. Qureeshonni mormii qabani wahallaa ba'asa min alqaryatayni aziim. Nabi Muhammad Rabbi diinii kan itti kennet qabsoon Qureeshi goote qabsoo hadhaa taarika hin dubbiftan. Qoqqobbii ka diinaggee irra keette, ka siyaasaa irra keette, ka hawaasummaa irra keette Qureeshonni Nabi Muhammadiin diinii kanarra jajjaba ulul azmi, imaamu ulul azmi min arrusuli salaatu rabbii wa salaamuhu alayhi, hooggana warra murannaa cimaa qaban imaamman akkasiiti qoqqobbii ka diinaggee irra kaayan. Irraa hin bitinaa, itti hin gurgurinaa. Ka siyaasaa irra kaa'an maqaa balleessu. Ka hawaasummaa itti hin heerumsiisan, irraa hin fuudhan. Qoqqobbiin kun waggaa hedduu irra ture. Hin beeytan, siiraa qaraatanii jirtan. Fi nihaayaa walii garanitti waa sadi waan nama Rabbitti amane malee jalaa bahuu hin dandeenye ka addunyaan bitamtuun waa sadi itti fidan. Yaa Muhammad, yoo mootii malika tahuu barbaadde, mootummaa haga umrii keetii sitti kennina, laa ilaaha illallama nurraa cal'isi jedhanii. Waan bar mallaknaaka, yoo mootii tahuu barbaadde haga qanii duutuuti sitti hin dubbannu, numarraa cal'isi jedhanii. Yoommoo dubartii barbaadde, zawwajnaaka ajmalu banaatil arab. Yoo dubartii barbaadde bareedumsa adduniyaa Arabaa keessa jirtu tamtu bareedduu jennee sitti fuuna, nurraa callisi jedhaniin. Yoommoo wanni si jiru kun fayyaa taate, rakkoo sammuu, rakkoo dhibee yoo ka taatu taate, na'atii laka bi'a'lami xabiibin fil aalam. Osishaalistii addunyaa finnee si yaalla jennaan, gugurdaan Abuu Jahal faa, pirezidaantonni ganda Makkaa, ministeertonni dhufanii jennaan deebima takkaan ofirraa dhaaban ifaajee isaanii. Laala shabaaba, kun qudwatul imaam, qudwatul anbiyaa. Jarana, mootummaa, dubartii, fayyaadha, odoo dandeettanii law wadaatumu shamsa an yamiinii wal qamara an yasaarii maa taraktu laa ilaaha illallah hattaa tanfarida saalifati. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Odoo dandeettanii aduu sama'ii fiddanii mirga kiyya keettanii, ji'a mirga kiyya keettanii, laa ilaaha illallah haga mormi kiyya na muramutti hin dhiisu jedhanii nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Booda sanillee Abuu Bakri ka akkamii, umriin isaa waggaa 36, 37, Saaniya Isnayni, ka Rabbi maqaa kanaan suuraa Tawbaa keessa moggaase. Afdalu haadhihi l-ummati ba'da nabiyyihaa ilman wa iimaanan wa shajaa'atan wa taqwan wa war'an. Lammeessoo Rasuulati Abii Bakri homa mara ummata Nabi Muhammad kana lammeessoo Rasuulati. Maal keessatti? Lammeessoo Rasuulati dhaloota keessatti. Lammeessoo Rasuulati Islaamummaa keessatti. Lammeessoo Rasuulati Hijraa keessatti. Lammeessoo Rasuulati Imaamummaa keessatti. Lammeessoo Rasuulati hooggansa keessatti. Lammeessoo Rasuulati du'a keessatti. Lammeessoo Rasuulati qabrii keessatti. Lammeessoo Rasuulati siraax irratti. Lammeessoo Rasuulati jannata irratti. Waman yuxi Illaaha warrasuula فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. Kun eenyu? شاب عمره 35، 37 سنة. Umaroo waggaa 27, waan inni dalaga hin beeytan. Aliyyi umrii isaa waggaa 10, Bilaalin, Musab ibn Umayr. Kana ta'uu ummata shabaab. Musab ibn Umayri qofa isinii kaasa. Bilaaltu jira, Usaamaa ibnu Zayditu jira, ka umrii isaa waggaa 18, ka hoogganaa wara ittisa raayyaa biyyaa kana Nabi Muhammad godhan. Umrii waggaa 18 nu asfaaltii irraa galluumi qaa'idan a'lan qaa'id a'laa askarii wa fiihim Abii Bakr wa Umar. Ummata Abuu Bakrii fi Umar keessa jiran hoogganaa ol'aanaa umrii isaa waggaa 18 Usaamaa ibnu Zaydii godhan Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Mus'abiin fuudhee biraa deema. Mus'ab ibnu Umayri shaabbii xiqqa an'ama ahli Makka wa athraa ahli Makka wa a'lam ahli Makka. Mus'ab ibnu Umayri irra dargaggeessa qubni itti akeekamu fil jamaali wal maahi wal maali wal jaahi wal hasabi wal nasab, bareedumsaan, qabeenyaan, zariin, baalabbaatummaan. Karaa Mus'ab bahe shittoon isaa lafa urgeessa jedhan, bareedaa hagana gahu kana. Umriin isaa daa'ima. Da'awaa Nabi Muhammad fudhate sallallahu alayhi wa sallam. Dhoysaan fudhatet abbaan, haati, maatiin dhaga'ee jennaan dheessee diinin qabeenya hagas gahu, masaraa mootummaa, aanjaa hagas geettu, qabeenya hagas gahu dhiiset beelatti deebi'ee biyya Habashaa dhufet asii Rasuulli Rabbii yoo inni odomaa inni Habashaa deebi'ee lammaffa odoo Rasuulli Rabbii Madiinaan gahin awwalu safiirin islaamiyyin alaa wajhil ardi. Addunyaan tun ambaasaaddara waan jedhamu hin beektu. Awwalu safiirin, awwalu shaabbin safiirin alaa wajhil ardi. Shabaaba dardara yeroo ambaasaaddara addunyaa yeroo jalqabaatiif Musab ibn Umayr achi galchee qaraasisuu jalqabee qanii Rasuulli Madiinaa galan manni Madiinaa ka Qur'aana hin qaraane keessa hin jiru. Rasuulli Madiinaa galanii waggaa lammaffaa booda lola Uhuditti duniyarraa deeme namni kun. Qaniin duniyarraa deemee isa keefanan naxalaan qal'oo takka jira. Yoo gara mataa ol butan miilan mul'ata. Yoo gara miilaa butan matan mul'ata. Nabi Muhammaditti himanii maal goona jennaan gara miilaa ol buta jedhanit gubbaa dhaabatan janaaza isaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maa ra'aytu Nabi Muhammad akkas jedhan: Makka keessatti wajjin guddanne, Mus'abii kiyya ka akka isaa qabeenya qabu, ka akka isaa aanjaa qabu hin argine. Har'a waan isaan awwaallu dhabne. Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa ahadu Allaha alayhi faminhum man qadaa nahbahu wa minhum man yantaziru wa maa baddaluu tabdiila. Aayata tana qara'anii nuqxaan akhiiraa ummata kana ta'uu maaltu nu barbaachisa? Fi niqaat tokkoffaan attamassuku bil aqiidati islaamiyya, tawhiida qabatu. Rabbi warra tawhiida qabate Rabbi ol fuudhe, Rabbi warra shirkii gad deebise. Ka lammaffaa an na'taniya bilqur'aani hifzan wa tajwiidan wa tafsiiran wa tadabburan wa amalan wa daawatan ilayhi. Qur'aana bakka guddaa kennu, hablullaahi almatiin, haffazuun, qara'uun, tafsiiran, baratuun, barsiisuun, itti dalaguun, itti waamuun, xiyyeeffannaa guddaa Qur'aanaa bakka kennu. Jarri kun inna Allaha yarfa'u bihaadha alkitaabi aqwaama wa yada'u bihi aakhiriin. Sha'niin isaanii wanni ol fuudhameef Qur'aanan. Famaa lam yakun yawma idin diina falan yakuuna alyawma diina. Ka lammaffaa al-i'tinaa'u bisunnati nabiyyi wa bihadiithihi, sunna hadiisa rasuulatiin ihtimaama ta'u. Ka sadaffaa muraafaqatu wa mujaalasatu ulul himami wal azaa'im, hiriyya nama gaarii, ulamaa warra yaanni isaanii fi surayya alladhiina sawfa yakuunuuna a'immata alhudaa wa masaabihi dujaa, ganaa hogga urjii warra urjii lafaa ta'u, warra yaanni isaanii gara mabichaa miti, warra yaanni isaanii urjii ta'u, warra kanaati himatu, seenaa warra duraanii dubbisu. Yoo kana dinne biyyi duniyaa koontiraata dhufne. Kana dinnaan salphinnaan asirraa deemne, seenan keenya hin bada. Har'a seenan addunyaa eenyun khallada Allahu zikra almuwahhidiin. Guyyaa barakaa kana keessa jirra, barakaa Rabbi nuu haa kennu, ayyaama kana Rabbi nu haa waffaqu. Falli keenna ka awwalallee ka aakirallee attawhiidu. Thumma Tawhiidu. Wassalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh.